نبيتن انغتكا لكن أبولين كجلمان ديرا ilmaan kaysan guddisaa tolfadha ilmaan kaysan raahim fagaatina obboleeyyan kii anaa isinin jee ilmaan kaysan guddisaa tolfadha ilmaan kaysan ifin maxxansa yoo ilmaan dhiiraa rantan ilmooteef raachi baafte booda ilmoon teessan yoo duute yoo haati irraa duute ilmooteessan yoo ati ala gabbaafte ilmoon san takkati jaakkisin jalaan taan imimmaan hin barreessinaa tiiktookni waarlingiina rakkanna ilmoon teessan jalaan banneen barbaada obboleeyyan kiyya aaliitija ilmaan keessan akka isinii tolu wallahi lazim distakataka jireenyaan irra dabre hogguu yaadadhe laal dhiiga kanaan nannaan danfa imimmaan hin barreessin ani cufa wannummaan akkana baalageena godhee akkaan fedhe akkaan tokkonnummaan na godhe jireenya kiyya hadabre sanii ifinna qabu yeroo owwituudha ummanti yana raaduute san ifinna qabu dhabuun sana gartee roorroo hangaarraan tanaa waan arraan tanaa tana fiddee jechuudha waan arraan tanaa tana fiddee arraa abbaa kee ajjeesi jettee rasaa tana kannitu wallaahi lazim irraan deebi'a ilmaan keessan akka xiyyaa kana akka hin taane ilmoota isan haadharra quba qabaadha ilmoota isan jibbitaniif irraachin qabina fuudhaa jaartii fuudhuu rakkoon qabdu gin jaartii fuudhuun ilmoota isan akka isin jibbitan isin gootu jaartii fuudhuun keessan obboleeyyan kiyyaan jaartii fuudhuun yoo haati duraa fuute haadha birooni fuutan gin ilmoo akkatti firraa hin murina ilmoon san akka xiyyaa kana isin jalaa taati naasuudha isinii dhabdi arraayyoon rakkadhe warra sooshaal miidiyaa kanatti nas deemee nama tokko keessaa yaaba warraan tana barga akkanaa rakkoorraan jiraa ja'an malee osoo balaan feete buute har'a warraan qabajee fi duuba ol deebi'ee hin abdadhu wallahi obboleeyyan hin qabajee hin abdadhu obboleeyyan kiyya kana dara roorrooti anaa ifi fuudachiisan abbaa kiyyarraa fuudhee itti kanne ilmaan keessan akka guddisaan hin bane ilmaan keessan ifi maxxansaa obboleeyyan kiyya kadhiiraa isiniif hin dhaamu jira ilmoon teessa yoo hijaa isin qabatte akka hijaa kana taata anuma amma teknooloojiin gaa yeroon haaramaa deemu jirti akka ilmaan keessan hijaatti isinitti hin qaban ilmoota isan keer goradda amma micoonti jedhaloota haaree hanga siin abbaa isiisan jibbitu wallahi moobaayila kiyya keessaa fuutee heeca abbaa footoo abbaa isiidhaa san moobaayila kiyya keessa bara abbaan kee kana nan abbaan kiyya kana ta'u maal naa godhanaan jette maal naa godheetiin harkenaan jette buloo goote ni baratti kutaa jaa baratti ni barsiifadha haati sharmuunni ilmoo ofiin darbitu haati sharmuunni maraattuu baalageen isin asirranaa agartan tun ilmooti jaafaadhaan ana haati isiidhaa biyya tana keessatti anaa nyaachisa anaa obaasa anaa qibaatitti yaada anaa dhugaatitti yaada isii jechaan mana kareeffadhee gala isii jechaan biyya tana keessallee taa'u jira silaa qaataan darsa kiyya facaasee biyya arabaa deemee barumsa kiyya takkaa barumsa kiyya mana maxxanee baradhe takkaarran tana qaataan biyya arabaa dhaqee haadha maallaqaati silaanarra osoo biyya arabaa dhaqe laakiin micoonti jokuta jaa baratti barumsasii kana isattiin jalaa dhiisee deema immoo abbaa kiyya siifin gattaa isinis namoo ammaa caalaa amma luchee gaala dhaltee barbaaddatanii seentan gaafa abbaa ammaan akkasii qabrii gasseena ka dura duumoo hojii aniin boochuun jirtu guyyaa hamaa santu na dura dhufa Allitti yaa guyyaa hamaa na dura maqeetten obboleessa kiyyaafin bu'aan guyyaa hamaa inni na godhe san tola gannaa aree santu na dura dhufa biyyaan keessatti dhaladhee guddadhe keessatti barandaa bule arra'ee isaanin isaabuu agaraan isaabuu hunin qaba abbaa kalee ala gannaa ree kashiita tokko narraa niman hangaan kuta tokko irraa kuta torba bara doon abbaa kiyyarraa qalama takka nima dhugaan isin hima qoraanii fi citaa gurgurtee ummaanti dhaloonni si machaaraadha ummaanti jintaleetuuti qoraanii fi citaa gurgurtee biyya keessatti gartee dukkaana banattee dukkaana gurguraa turte keessa qoraanii fi citaa gurgurtee nu guddisaa turte ummaante osoo abbaan keenya jiraan guddaan kun akkana jechaa osoo inni deemu ilmaan keessaniif qaba waan inni isin dhaamu keessaa ilmaan keessan ilmaan dhiiraa ilmaan keessaniif qaba ilmoo yoo isin firraa fageessan akka tijaatiif sabrina leen akkuma kiyyaa hadhooytee baatee beekadha sabrina leen amma akkas abbaan si yoon tu dhayne torbaan tokko rafne amma biyyoon dhaqe torbaan tokko rafu mana boleessa kiyyaa wallahi na gubba ijoolleen na gubbaa fiiga ijoolmaan qabani maatii qabani jibbansaaf osoo hin ta'in bakka akka fedhinnaa keetii ifirraa warra keetirraa gaafa dhabde biyyaa baata baalagee taata baxaraana taata kanaafuu ilmaan keessan oolmee isaanii quba qabaadhaa ilmaan keessan tolfadhaa wallahi antanumaan isin dhaama hoomantii boo'ichaa isin barreessinaa isin raccu fe'anii
ilmaan keessan oolmee isaanii quba qabaadha an arra oolmoo inni xijja khaleessa bannaan arraan tana waan fedhe haasoo asirra dhufe eenyuun na yorka jee baalageettiin daangaan qabne taraamatan qabne hin boonyes gummee anaa bochuun agartanii roorroo gurguddoo saniin dabarsee hin himimmaan ija marrean barandaa bulee arraan tan alhamdulillah jireenya bal'oo keessan jira yeroo teknooloojiin babal'atte keessan dhaqqabe ilmaan keessan quba qabaadha ana abbaa xijaa keernan godhin abbaa xijaa na quban qabaatiin alaan galleete akkaan fedhe ta'uu dandee ilmaan keessan ilmaan dhiiraa keessattuu dhiirti aangoo ilmummaadhaa bahachuun dirqama keessan ilmoo teessan aangoo ilmummaa aangoo abbummaadhaa bahadha abbummaan isinitti haa dhagayamu ilmaan keessan akka hiyyatti ka hararraameen arra nama sodaata kan qabne warra keeti allee walran qabdu warra hiyyaan xiqqeenyaan ifirraa na ari'anii ummaan tiyya duuteeti warra kamiin qaba je'eetiin eenyu jecha qaanfadha kanaafuu ilmaan keessan keer goradha ilmaan keessan laalladha oolmee isaanii ilmaan keessan quba qabaadha wallaahi waan isin dhaamu arra yoo rakkadhe warra sooshaal miidiyaa kanatti naajamas dhufe obboleen kiyya rakkootiin jira rakkoo kanaatiin jira rakkoo kanaan irraa furaa jee waan ina dhaafe abbaa qabu wallaahi ifin ummaan tiyya durduutee mi abbaan kiyya waan jiruudhaan du'e bakka awwaan fira qabu ifin sa'u bakka amma firri kiyya sooshaal miidiyaa kiyya ilmaan kiyya bakka maybe amma laaqanaanii dhufan sa'aa zaanan kana laaqana itti yaadeetiin dalagaaf akkasiin sooshaal miidiyaa irraan agartanii baala geessanii miti itti yaadeetiin qoonqoo godhee ala gabbihee alaa bilcheessee fideetiin mana dhufee mana keessaa illee ilmaanii bilcheesse haadha ilmaaniif mana keessatti ilmaan keessan quba qabaadha yoo isin ilmaan keessan hin guddisin akka anan abbaa kiyya rasaasatti dheewoon anjan akka diina kiyyatti itti dheewu miciyyoon tiyyummaa tiyyoo shuggutiin akka nan abbaa kiyyattiin dhukaasanan jedhe hin guddifne ni dheessa lubbuudhaan jira kiyyas akkasuma na dheessa abbaan kiyyas kanaafuu obboleen kiyya ilmaan keessan quba qabaadha ilmaan dhiiraa guddisaan ilmaanii dhiira ilmaan gusaa keessan ilmaan quba qabaadha dhugaa rabbiin isiniin ilmaan keessan akka hijaa kan akka isin jalaan taane ilmaan keessan quba qabaadha dhiirti teenya ilmoo darbitee xarraan tana hanga rasaas ilmoon abbadhahuudhaa geessu wallaahi osoo seerri jiraachuu baateen abbaa kiyya kan hin dura jeesu addunyaa raa'is ammoo sonni du'e naan jeni garaa kamiiniin booyaaf biyyaan keessa dhaladha keessa agabuu olee agabuu bule bar miila kiyya namni na dhaheeti miila kiyya namni na dhaheetu suma kana ijoollee hojii taphannu na dhahee miila kiyya na iitee dhufee hamanaa akamaanan geessin dhiisinaa wallaannataa jeeni abbaa miiciyyoo sanii dhufnaan dhiisinaa wallaannataa jeeni dirruma sanarra na dhiisana biraadeen hamiila kiyya na dhukkubuun qoraan guuree gurguradhaan qoraan guuree ukhatti hamiila kiyya keessa akkana eelaan ganna yaa'u duuba abbaa kiyya haala kamiiniin mee ijitamiiniin booyaaf rahmata kamiiniin booyaaf obboleen kiyya ilmaan keessan guddisaa tolfadha ilmaan keessan quba qabaadha dhiira guddisaa mana keessa haadhallee yoo taate dhibbarraan dhibbatti ilma dhiiraati ka ilmoo quba qabaachuu qabu ilmi dhiiraa ilmoo isaanii darba booddee mujurima akka xiyyatan isinirraa taati guddisaa ilmaanii abbaan quba qabaadha ilmaan keessa waan inni isinii dhaamu keessaan wallaahi laziim tokkoomsaa keenya galatoomi wallaahi maaliif arraniin hadha